Bultii mitiyyoo tanaa achi dhayitee achi balleessuuf ari'uu tana sharmutti sharmutti isiidha tana ajoo'itu cincoo'itu tana anaatu irraa dalaguutaa wal faamna wal faamna urjii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota qaqqaalii Umar Duwaan dachaan dhufnee jirra. Har'a keessummaa qaalii na biratti argama. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Duraan ibgaa mana dalagaa jirti. Har'a kottu mana dalagaa sana olii jeetiin na bira dhufte. Isilleen sanumaa hayyee dura salaamtaa gaafa dhufee haasoo dachaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenya, akkam jirtu? Nuyi jirraa, isin akkam jirtanii? Ida akkamii kabaja jirtanii? Ayiwaa, Eid Mubarak. Eid Mubarak jedhee jira. Har'a obboleettii tiyyaa kunooti hiriyaa kiyyaa naa waamtee dhufee jira ishee bira. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, kalee ilma dhiira kiyyaa wajjin mana dhaqeetiin manatti urjii argeette. Mana keetii maal goote? Duba qabdee maal hin eeginte, maal hin yaadne? Maal siyya, ilmaan abbeeraa kiyyaa qabadhee deemee ture. Isheen ilmaan abbeeraa kiyyaa yaani waan keessa jira, yaani wallaltanii bakka arabaa dalagaa jirta. Isaas waamee nattiin dhufnee je'ee ture. Mana kaakkeetii kalas si qabadhee si deemaa, waan jiru keessaa si ilaalaa na je'ee qabatee na deeme. Innaan ishii mana jirti. Ana hattaan shanuu je'ee ture mana keessaa waggaa ishee argu. Mana keetii isii gaxarii ta'e mana kee hin teessu? Manni keetii isii gaxarii ta'e mana keessa kan teessu? Inni gaamta waggaa sana waggaa isii jittee agarsiisan. Kaas ilmaan abbeeraa kiyyaanii. Ilmaan abbeeraa kiyyaa jiraatu gabbaatee akka namaa mana shintibeetii seenuu gabbaatee dawwaltee na yaamtu. Karaa saanaa kanaa natti hin dhufne. Wayi bikkaan hin jiru fageenya urjii mana sii keessa gartee, mana sii keessa gartee ichi dhiistee baatee. Duboo harkaan wal kuttan kaakisina. Wal qabannee ishiin kalas na arrabsitee anis immoo tumee jira. Waan godhu dhabee kalas isaas ilmaan abbeeraa kiyya kalas amma kalas na araramtu, ijoollee kiyyaas naa kennii jennaan naa didee kalas deemnee hunistu dhisnee deemnee, ani kalas aaree jira isheerra. Kanaafuu siif sitti himachuu dhufee, ishiin urjiinis argee jira, abdiin jaaladhaa jettee, kaalidiinis niin jaaladhaa jettee. Isaan lachuu moo? Lachuun niin jaaladhaa, abbaa manaa ijoollee kiyyaan isaatis abbaa manaa ijoollee kiyyaas niin jaaladhaa jettee እና ያኒ በኑሯችን ውስጥ እየገባችብን ነው። እንዴት ምን ትያለሽ አንቺስ? Maal jettaatis? Yaani awwanni nan jiru isii silsilaa kalee naa dheeyte haalitiin jaaladhaami abdiin jaaladhaami garteemi bishaan danfaa fuulatti isin naqeetiin si geessa. Kalee isaa isiin itti jirtu san na yaamu kalata goote. Maaliif na yaamin? Ani kalas kanatti natti dhufne, ani yaadne kanas si bilbilaa ture, kalas yaadni nan dhufne akka. Ichuma teessee. Ani kalas aareen jira miti. Aaree kalas. Bishaan danfaa fuulatti na hitu. Faana kalas bakka aaree. Mataa isii addan basheessitu hojii Tume bar tume. Tume. Tumee jira. Tumtee maa qabdee gadi ibsa ilmaan adeerna keetii akkamitti mana kee Dhiisii kalas dhalaa dhiise agartee mana kee keessa dhiisee biraa deemte. Ilmaan abbeeraa kiyya ni jira, kabajaan kabajumaadha malee dhiisee, kabajaan si dhiisee malee lammeessaa argannaan na ajjeesaa isheen. Urjii, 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 urjiin eessuma akkana na tuffatteeti mana kiyyaa dhuftee dhiira fiddee asitti abdii tumsistee deebitee mana keetti dheeyitee ichi haa. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, akkuma micoon tun jirtu arku jirtan, kalee ilma adeera kiyyaa hojii mana dhaqeetiin ilmaan keessa irraa fuunaa jettee isin ilmaanii singinaan mana gizee dhaqee urjii fi khaalidii wajji jira. Isaanuma lama, namni biraan ni jira. Hin jiru, ishee fi Khaalid bichaadha. Anuma jira. Gizee itti dheeytan san itti dawwaltanii itti dheeytan moo akkanuma cal jettanii dheeytan? Laa, itti dawwalee dhufuu jirraa jee. Duba akkamitti yaani? Dhufuu jirraa jennaan kalas isheen mana abbaa warraa taatteetti, kalas mana haadha mana taatteetti. Akkamitti jaartiin yoo namni illee isiillee sodaachuu baatee jaartii fi itti dawwaltanii turtanii mee eenyutu itti dawwale? Ilmaan abbeeraa kiyyatti bilbileef. Khaalid dawwallee yaanii dhufu jirraa jedhanii itti himaniif manaan jiraa kotaa isiniin jee. Duba akkamitti isiniin dhufa jee urjii mana yaamee urjii hojii mana keessa taa'ee isin eegatu tokkoffaan tuffiidha. Lammaffaan ichitti agartee itti na yaamuu qabda. Dhiissee mana keessa akkamitti aartee isee kee gabbaata. Qotaa urjiitiif Khaalidiif urjii mana alaa gaxan mana keessa gaxartee mana keessa hin teessu. Maaliin godha yaa duniyaa, maal? Maaliin godha mana keetii bar? Ilmaan Mana keetii. kiyyaa bas mana kiyyaa kabajaan ana ilmaan abbeeraa kiyyaanis ni jira kabajaan ni kadhadhaa jee malee waan ishiin godhuu fi waan isaa godhuuf naan beekaa ture Wayi kanaafuu cinqii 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 hordoftoota fi kabajamtoota awwumaan jiru wallaalu ara indio osii gaa ol deebi'ee urjiidhaa jechaa oolu qaanfadheetiin jira. Wantuma lukkuu bishaan seente saniif garteemi waan duutuu nama harka namaa duutu saniif dhaadachaa oolu ifadheetiin jira. Silaarra isii irra dhiiga isii dhugeetiin isii garsiisa. Hin dhufne ishiin mana kiyya hin dhufne bas yaani viidiyoo waggaa dalaganis gaafa tokko argee jira mana kiyyaa dhufanii hin beekan turan. Viidiyoo amma dura mana Khaalid mana urjii dhaqee jira. Khaalid mana urjii dhaqee jira amma isumaaf fuudhee mana isaa geesse. Tokkoffaa irratti kan inni dhaamsadhaaf bultii namaa lameen jidduullee wanni naageen jirtu. Khaalid tokkoffaa urjii itti fiddee abdii maan fuudhin jettee tamaam hin tumsiistu jettee jecha kalee jette sani sirraa hin kafalaa mi'an duniyaan sirraa hin kafaluuta dhaadannoo itti dhaadatu san garteemi yoon mana keessan keessaa si qaxaree akka ilmaan kee kana ijatti hin agarre sin godhe namaa laakiin bultii namaa keessa akkuma daawwattoonni duniyaan bultii teessa namaa sin naquun ajanti qaanfadhee namni nama gorsuu hin qabne namaa miti jee xiqqisho sirraa qaanfadhe usee ati san wallaala yookaan sodaa isaatiin isin Keessaafuu namni takka takka nama namni jalaa jalje sodaa seetan. Ammana keessan keessaa si qaxareetiin isii mana deebisee waan anna gootuun laalta. Urjii immoo siifi abduu mogga baasaa fete waliin nikaa godhadhaa. Tamaam. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya waan Khaalid dalagu jiru arguu jirtan gochan irratti godhame san daran irra godhu jira. Miciyyoo manaadhaa jettu san arra fuudhee mana sii geessee ichi wajjiyaasee ichitti ani akka godha akka akka wal godhan gaa allaa walam rabbii beekaa Mana keessa mana kiyya keessa isaaf urjii bichaa taa'u jiraatti. Deebitee dheengadda mana kiyya dhiira fiddee asitti tumsiistee abdi arra mana sayi fuudhee dhaqee gurbummaan kunuu sammuun qabu khaalidummaanuu sammuun qabu silaa nama mataa qabu taate Maraatee. dhalaa fuudhee mana keessa ijoolleen ni jirti gisee jiree. Ijoolleen hin agarre hin jirtu. Ijoolleenis eessaa godhan Ijoollee isa geesse inni ijoolleen mana hin jirtu mana diiwaanaas hin jirtu konfatunaamis hin jirtu. Laalee hin jirtu. Akka isin ilmaan hin qaban jennee fi inni ilmaan hin qaban hin jennee fi ilmaan fuudhee ganda dhoyse isii wajjin mana keessa ta'a. Sammuun isaa muqaffilli Khaalid tokkoffaa irratti haywaanati waan sirraan dalayne ani namaa miti. Tokkoffaa irratti achi teessee urjiidhaan kalee dhaadattee abdi akkas hin gootu akkana hin gootu duniyaa akkana hin gootu jettee dhaadannoo dhaadatte sanis ni agarta laakiin ammallee bultii teessan lameen keessan seena. Yoo ati bultii ta'e feete jaartiin ta'eneeti. Kalee ilmi adeera si jechuun obboleessa siiti. Kabajaadhaaf isii mana fidee ati tuffii isaaniitiif dhiira intala san fuutee mana keessaan teessa. Ilma adeera siin kabanye jaartii ta'e hin kabanye akkamtu malaati. Ifirraanfattee. Urjii imma jala fiidu immoo takka urjii tan ta'in fakkaattu akka urjii ta jala fiidu durmaan fuudhin. Dura eessa jirta amma hirribaa kaate. Tamaam. Khaalid walubantiin teenyaa fite faras magaalaadha. Ati sumaan jarjarin xiqqishoo mashkuulattiin jira waan miidiyaa kana gubbaa laba aluu naagee jeetiin xiqqishoo sirraa qaanfadhe eegati kanaan dhuftee nama urjii itti tumsiiste urjii sanis nama erge sumaatu nutti erge si urjiis akka abdii tuman godhe tamaam si duuba jira waan akkana si godhu jiru kana immoo anaa si himsiisa akkaan itti himsiisu anaa si beeka anaa si himsiisa viidiyoo kalee isaan gadhiisanitti abdii fi lolonni turan ni gartami. Ayee laalee bara kabajaan qabu Khaalid. Wal mana isaa hin Mee dhaqeen maali beekneen. ትዳሪ ካን ከሄደሽ ትዳርሽ ውስጥ ለምን ይገባል? ቆይ Ammaalittiin beekachi deemee waan Maaltu si gashe isaa? Maa'uma isa naqee hin beekon. Ichiimaas deebi'ee akkanatti seeru yoo fuudhu baate nama biraatiin sii godhaan dabaddabdaa. Dirqama ta'e fuudhe kaate urjii ofeete. Fuudhe bar. Aywa. Haa fuudhu. Niqaamaan godhatin ati. Aa isinummaan lameen hubar si jaalataa urjii si jaalataa abdi jaalattii oolmaaf wallaalle. Rakkinuma keessan kanaa wallaalle rakkoo qabdan siif mataa keessaniif. Tamaa urjii eerum urjii eerum urjii eerum dirqama. Yoo namni nama hin jaallanne dirqama. Hanqaan gaal beekti yoo jirullee kan hunda isaa dalagee yoo xiqqeessitee hin jaawan. Silaa gaafa san inni tuffii diyaaf alaana gala jedhee deddeemtuu karaarraa nadhoo karaarraa hundi jala mana galuu baate arra deebi'ee inni si fottoo gottee xiqqeessite. Na wallaaleeti aniin tun naafaa miti bal'aa miti na wallaalee manatti akka nama mana waan jirreetti mana keessan dhiisee dhalaa bira dhaqee arra deebitee dhiira fidee isa tumsiste itti xiqqeessitee waan isaa. Arra ol bee dubbachuu wallaalee silaa dhiira fidee irratti haa dhiira akka isaanii san fidee niin tumsiisaan mootummaa taatus humna tiyyaan taatus akka beekan silaa isaaniin goosisa. Bas wanni xiqqoo na qaanfachiisa gocha sanarra isaan irra dalagee innuu bootaa naan kenne jeetiin saniichi sirraa qaanfadhe. Haali eega tanaa dhufte ati naaf isii walii gabbaawu. Dhaabbanni nan didee mijaansa kee kan ilmaan isii kan nuti deemi booda bicha akka itti naar. Anaa gabbaasee ilmaan kee siirraa fuudha. Wallahi ajjeese. Anaa laa inni sin ajjeesuwan. Odoo gajjeessuun hin ta'in ichi dhayineeti urjii lamatti ichi deebitii mitamaam. Urjii fi isaas mataa qabee mootummatti isaan kanneen urjii immoo kan irraa dalagee isii da'aasu gadi hin dhiisu. Isa mootummatti isa kanneeti ilmaan kee mana keessa bira ta'isa. Si cinqabsiisa. Tamaam laa cinqiin hin jiru. Har'a viidiyoon nuti waraabu jiru tunillee yaani mush odoo isaan bira dhayineen ta'in guyyaa isaan ichi dhaqan anaa jala dalaga. Mucaan amma reefuun tan akkasitti tume sanis garteemi naa himee jira. Urjiin badiroom akkanaa fi akkanaa akkanaa jirti niin baasaa mi tolaa mi dirqiin hin baasisa. Fuula miidiyaa duratti illee jirti jirti bikka jirtu Allahu alam. Amma hin jirtu. Bikka jirtu Allahu alam ati dachii tana jala seentu na jalaan baatuni. Yoo dachii tana jala seente na jalaan baatu niin baasaa mi niin baasa. Isaanas hatta hin dhiisu ana yoo mana ishee isaa jira na agarsiista. Mana sii antara meeqaan dhaqee dhabe. Hin jirtu. Sila har'a mana sii jiraatte hin dhaqeetiin. Anatti dhisuu ture yaa Haa isii godhan. Ana yoo dhufe waan dhufe bara mana isheetti na agarsiista jee ture. Ani hordoftootaa fi kabajamtoota keenya mucaan urjii hojii akkas dhufee urjiin ijoollee lameen bittee akkas goote ilmaan Oromootii xiqqishoo irraa hin qaanfadhe ayyaama guddaa hin azzabu jeeti silaasan caalaan isaan godha urjii isaanii bikka jirtu beekaa isaanuma baay'iseetiin urjii hidhatanii ni bitte jala qabsiisu taa'u. Dhiisi duniyaa dhiisi micoon tun humaan beektu dhiisi jechuu turtan nama naman dhiisne hin dhiisan. Eega isin na dhiisuu ta'e isinis dhala anis dhala isin baay'isa galateen is baay'isa galatti hin dhalle bultii xiyyaas balleessee mana isin dheeyitee jaarsiitii hojii kophaa mana keessa oolte. Baalagitiin maan tana isin jaaladhu abdii isin fadhu ennaani dirqama achi dheeyitee bultii mixiyyoo tanaati sababa isin teessee na hojii haasoytuuf bultii mixiyyoo tanaa achi dheeyitee achi balleessuuf ari'u tana sharmuxxittiin isiidha tana ajoo'ituu cincoo'ituu tana anaatu irraa dalaguutaa wal faamna urjii anaas irraa dalaguutaa takkanaa salaamtaatti gaafadhu viidiyoo qabneet lamada imarraaf. Daawwattoota urjii hojjennee urjii tana michii tanaadha jechaan oolu salaamtaa gaafadhu daawwattoota. La kalas daawwattoota keenya fi kabajamtoota keenya kalas viidiyoo viidiyoo hamma qabadhu dhufu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota keenya inshaallah urjii qabeetiin akkanatti jalaa mixmixaa ulee isinii qaba assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.